maallaqaan biyya Arabaatti hojjedhee na ficcisiisee erga na ficcisiiseen booda mucaas deessee jechuudha. Mucaas ergan dahee maallaqas erga na ficcisiisee booda inni anas mucaas gannaan shugguxiidhaan dha'een ajjeesee itti tokko. Amma mana hidhaa jirti. Mana hidhaatiin interview godhamaa jirti jechuudha. Nagaan sinifaatoo kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii isiniin jedha. Egaa wantichi jabaatee mataa jabaateera jechuudha. Dubartiin kun biyya Arabaa yeroo dheeraa dalagdeetu durumayyuu nan beeksisuu itti akka inni beekamu hin godhu. Akka inni mul'atu hin godhu akka ani haadha manaasaa akkan ta'e beekamtii naan kennu minaamin jetti isa booda dhuftee isa faana jiraachuu eegalanii maallaqa ishee kashakkashtee ittumaan jiraatanii xumuranii mucaa tokko hin deessee booda harka duwwaa hafuun jira mitiire harka duwwaa qulqullittii ishee yeroo haftutti namichi kun ishee kaade. Nkaade jechuudha sinin beekode. Booda maaltu ta'are isheen nutti kakatte. Sagalee ishiin dhageenye bar dhugaa. Maqaan ishii eenyu ture? Maqaan Yeneenesh Tolasa. Yeneenesh Tolasa. Biyya Arabaatti maallaqaan hojjedhee fide itti dadhabee erga na xumursiiste. Mucaallee erga narraa dhalchite. Anas mucaas erga gantee jedheen shugguxiidhaan dha'ee ajjeeseetti. Nagaan sinifaatoo kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattanii baga har'a geessan isiniin jedha. Egaa oduu mataa jabduun tokko dhagaamte gara miidiyaa kana dhuftee jirti. Yeneenesh Tolasaa jedhamti jechuudha. Biyya Arabaa yeroo dheeraadhaaf dalagdee booda gara abbaa manaa ishee dhuftee abbaa manaa ishee jechuun faana jiraachuu eegalte. Faana jiraachuu yeroo eegalan egaa maallaqa ishee fayyadamamanii jechuudha. Walumaa galatti fayyadamanii isheenis ulfooftee hin deessee. Adeemsuma jiru keessa mucaas hin deessee maal jedhanii booda maallaqni erga dhumee waloluu jalqabanii booda isheen itti dhaadachuu jalqabde jechuudha. Ani ittiin ayyoonsii fi xiqqaadhe itti ayyoonsiif xiqqaadhe ani Yeneenesh Tolasaa miti. Yoodhuma si xiqqaadhe ani Yeneenesh Tolasaa miti. Har'a yoo bultee an sagalee ishee dhaggeeffadhe baay'isoo isa isheen achitti interview godhamte mana hidhaatti har'a yoo bultee borsa'aatiin lama yoo ati geesse ani Yeneenesh Tolasaa miti jetteetti dhaadatte. Booda abbaan kiyya shugguxii akkamitti akka dhukaasan dur na barsiisee jira jette. Isaan shugguxii laxti godhen baqa inni haadha manummaa akka nun beekamnus beekamtii nuuf hin kennine baqa akkasittiin jechuudha. Gaa rabbi sinaa oolchu malee jara keenya dubbiin mataa jabaattuudha jechuudha. Jabaataniiru baay'ee jabaateera garatti dubbatamu iyyuu nama dhabamsiisa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Maal jedhame irraa haasa'ama kun maal jedhama garuu anan baay'ee na ajaa'ibeetii jira jechuudha. Shamarran keenya baay'een keessanii akkanatti kan gowwoomsamtan baay'een jirtu. Maallaqa keessan fixee ka'ee manichuma keessattuu kan isin gatee deemu jira. Erga ulfataatanii kan isin dhiisee deemu jira. Waan gootan dhabdanii biyya Arabaatti kan deebitan baay'ee keessantu jira. Innaa baay'eedha jechuudha shamarroonni akka kanatti miidhamanii baqa namni immoo akkuma mataa isaatti amala garaagaraa qaba waan ta'eef isheen kun akkas gootee ofiidhuma ishii to'annaa seeraa jala of galchite jechuudha. Ofiidhuma ishiiti erga akkas gootee to'annaa seeraa jala of galchite jechuudha. Argitanii mitiire na warri dhiiraallee dhugaa dubbachuudhaaf rakkoo baay'ee qabu. Rakkina qabu
Isheenillee akkas gochuun sirrii miti dhugumadha. Maallaqa ishee xumuresi yoo ganesi yoo dhiisee badesi gana jireenya ishee isaa hafee dhaqxee achitti xumuruurraa jireenyi hin darba laayifii hin darba baay'isee immoo waggaa tokko rakkachuu dandeessi waggaa lama rakkachuu dandeessi erga inni gatee deeme erga inni dhiise bin waan nyaatullee dhabuu dandeessi hin darba garuu barri sun sii darba dhugaa akkatti darbullee hin beekamu. Akkanatti garuu lubbuun nama tokko akka hamma darbutti adeemsistee ofii keessa faayidaa hin qabdu bakka atis achitti dhaqxee hidhaatti adabbii kee keessa teessa waan ta'eef faayidaa tokko illee hin qabuun jedha ani warra akkas godhan dhugaa na gowwomsamuunis gowwomuunis gaarummaadhaaf miidhamuunis gaarummaadhaaf gatii kee waaqayyo si kaffala. Namni gamna sittaa ta'u namni illee abshaala sittaa ta'u si haa gowwomsirra isaa nyaatu. Garuu nyaatamurraa of eeguudha dursanii ilaallachuudha waan hundumaa of gatuun gaarii miti nama akkamiirratti of gate harka eenyurra hin jira namni kun akkamidha jettee hamma danda'amu hamma sammuun sii kenname tokko yaadu ilaalu namni baay'ee hin beekama bar namni hamma tokko amma ati sittillee hin dhagaama keessa keetti namni tokko maal akkasi godhu akkanuma sittillee hin mul'ata dhugumadha utuma sitti mul'atu garuu laash jettee nama sana afaan yerooti jijjiraattu jira. Kanaaf garuu erga sirra ga'e murteen akkasii hin barbaachisu. Dhuguma dabar er'ela mucaan kee sunillee goodaatti haftee mucaan kee sunillee ilaali warri kee warra gumaa ta'anii baqa waan baay'ee jira jechuudha. Kanaaf harka kee irratti lubbuu namaa bahee atillee boqonnaa argattu nagaa tasa hin argattu maallaqni hin dhufaasi uumasi humni kee bara dheeraa dadhabdellee nama haa dadhabsiisuyyuu malee haa ulfaatuyyuu malee nama haa gaddisiisuyyuu malee nama gaddisiisuyyuu malee garuu lubbuudhaan hin madaalamu lubbuu nama kamiitiin iyyuu hin madaalamu ati jiraannaan bor waaqni sii dabarsa sii jijjiiras jechuudha. Na akkasii namoonni immoo jala deemaniitu waan isaan barreessan garuu nama dabbaru jechuudha dhugaa waaqa isheenis amma nama kana lubbuu balleessitee ofillee balleessuudha ture kaayyoon ishee garuu ta'u tasaakka jechuudha yeroo tokko kanaafiyyuu shamarran keenya dubartoonni keenya amma kanaatti illee hin deemina dhugaa waaqa hamma kanaatti hin deemina biyaansu mucaa deessaniitu mucaan sun isin barbaaddi mucaa keessan sana bu'aa keessanii hammamillee yoo rakkattanii rakkoon biyya lafaa kun hin darbitu maallaqa baay'ee qabaattes karaatti rakkattu wayii jira wanti si dhibu jira kanaafiyyuu shamarran keenya please of eeggadha keessattuu bara kana keessaa fi baroota keessan hundumaa baay'ee si irreessiisin gaafata dhugaan siniin jedha bara amma namni kamuu sinii yaadu jaalala wanti jedhame tokkommoo hin jiru era hin jiru jaalalli hin jiru jireenyadha kan jiru yoo barbaade jireenya jira. Jiraachuu kan jedhamu tokko wal faana ta'anii jiraachuu. Na yoo danda'ame maallaqa keessan warra nyaatanii isiniif hin danda'ama taana karaa seera qabeessaa gaafachuudha. Seeraan waan gaafatamu yoo ta'e maallaqa keessan qabeenya keessan seeraan gaafachuudha. Wantoota karaa baankiitiin ergitan yoo ta'e ragaa guutuu qabdu maallaqa keessaniif jechuudha. Kana ala garuu waan akkasitti abadan hin galiina dhugaa waaqaan siniin jedha. Kun nama ajjeesoo jechuun hamma of ajjeesanii qixxe.